Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baga gammaddan baga gammanne gammachuu dachaati har'aan tana guyyaa addaati. Haa ta'u ka du'etuyyuu xaafii dhaba malee namni jiru homaan ta'u alhamdulillahi rabbil aalamiin. As keessatti Oromoon baga gammaddan biyya nagaa rabbi nu haa godhu. Siyaasa tana biyya na kanullee asitti dalagata nu dhooge. Siyaasa kana ka asitti ummata fixaa jiru, ummata mana hidhaatitti fixaa jiru. Har'a alhamdulillah argaa gaariirra ciisa, mana gaarii keessa jira. Haga guyyaan natti dhufu jedhee anis qophaa'ee eegaa jira jechuudha. Alhamdulillah rabbi har'aan nu gahe. Odoo biyya keessatti warri siyaasaa tokko ta'eetiniin biyya keessatti warri siyaasaa tokko ta'eetiniin kan jedhu taate nullee hin tuffatamnu, hin diqqaannu. Bakka feenetti gabbaanee dalaganna akka biyya kamiitittu akka saba kamiitittu akka lammii kamiitittu mataa ol qabannee jiraanna. Kanaaf baga gammaddan. Badiin biyyaa wajji godaansa jedha Oromoon. Har'a batalaji keessatti jechuudha warri Su'uudii jiru. Warri Su'uudii jiru. Kaafaa'oon har'a hidhaa warri jiru warra deeggartoota ABO'tii fi KFO'ti. Warri ABO'tii fi deeggartoonni ABO'tii fi KFO biyya keessattis akkuma hidhame warra deeggartoota KFO'tii fi ABO'ti. Garuu asitti ka hidhame biyya kanatti ka hidhame situ deeggara ABO'ti, situ deeggara KFO'ti, situ deeggara PPT'n hin jiru. Sini galee kanaaf baga gammaddan. Hiikamuun Jawaar kun nama lammii Itoophiyaa hundaaf gammachuu ta'uu qabdi. Biyya san keessatti nageenni kan bu'u yoo mari'atame qofa. Achi keessatti mari'atamee jarri nagaa buuftee jennaan nullee asitti nagaan abbaan dalagatee abbaan gale gara biyya ofii nagaan gala. Isin galee kanaaf gammachuun kun gammachuun hundaa ta'uu qaba. Isin hunduu baga gammaddan. Isin hundumtuu baga gammaddan. Warri piipillee, warri KFO'llee, warri ABO'llee siyaasaaf jecha lubbuun namaa akka qumaaratitti itti fayyadamaa jiran jechuudha. Bara aangoo har'a asitti wanyuuf kana batalaji nuti warri haadhatii fuudhe hunduu ana abbaa jedhaman maaksa Oromoota. Itoophiyaa bulchu hunduu abbaa keeti. Asii dhaqee Su'uudiin kun dhaqee achitti yoo ka bulchu taate mirga keessii eegee jennaan siif abbaadha yoo sii yaade. Garuu bakka si yaannetti bakka namummaa keessaa si baasetti bakka si hin qabnetti abbaa si hin jaalanne abbaa kiyya jettee maal isa abdatta? Abbaa si hin yaanne abbaa kiyya jettee maal isa abdatta? Abbaan gaariin ilma ofii dura du'uu barbaada malee ilmi du'ee duubatti hafa jedhee yaadu. Kana achi fageessatiin yaada baga gammaddan. Gabaabumatti baga gammaddan. Siyaasaaf jecha Oromummaa keessaa wal haquun faayidaan qabu. Siyaasaaf jecha Oromummaa wal mulquun faayidaan qabu. Gammachuu addaatu natti dhagahame haguma gammadee fi ol bayanillee waa dubbadhe alhamdulillahi rabbil aalamiin baga gammannee baga gammaddanii gammachuu har'a gammanne tana asumaan itti fufanuu taate warri riskii barbaadacha baara dhiitee biyya meeqa keessa qaxxaamuree biyya kana gahee har'a asitti hidhaa jiru kunillee rabbiin furmaata nuu laata jennee yaanna. Sababa Jawaar bahe tanaaf sababa hidhamtoonni siyaasaa baate tanaaf kanaafuu baga gammaddan. Itoophiyaa yoo nagaa taate yoo tokko taate bakka feenetti gammannee jiraanna. Gaafa Abiyyi awwalaa dhufu gaafa kaleessa kabaja akkamitti nuu malee kabaja akkamiin nuu kabajaa turanii akkamitti isallee kabaji. Garuu inni immoo ofirras deebi'ee akka fincaan gaalaa ka jedhan nama ofirratti nyaatee ilma ofii of jalatti nyaatee lammii ofii akka fedhe godhee dhiiga mancaasee jedha. Akkuma inni achitti nu xiqqeesse asitti illee Arabni nu xiqqeessite. Kanaaf xiqqeenya san hundarraayyuu rabbi nu haa baasu. Baga gammaddanii. Baasa isaa kanatti namni hin gammanne saree fi jinnii bicha. Sareef jinnii malee Oromoon ni gammaddi. Oromoo miti lammiin Itoophiyaa hunduu ni gammaddi. Namummaa qabdu. Ta namummaan isii itti dhagahamu. Baga gammaddanii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Liiga dhugaa dubbata yoo akka garaa tokko
sobaan bula otuu dalgala inni tuuqamee dhugaarratti namee karchallee ciisa qabame. Namni kamuu harka duwwaa dhalata qabeenya yoo ta'e hojiin argata warri sooressaa kophaa kabajamaa hiyyeessi maaf daddarbata. Amanamaan goshaniin taphata kan baratee bee hojii kadhata amanamtummaattis beekamame hokkasuu kufa darbame.